Ashama harka fuune daawwattootaa fi hordoftoota AGM akkam jirtan nageenyi rabbii guddaan bakkuma isin jirtanitti isinirraa haa jiraatu jecha AGM irraam oduu ammaa nu dhaqqabee qabannee isiniif dhiyaanneetii jirra. Odeeffannoo kennaa guyyaa har'aa keessatti haleellaa guyyaa kaleessaa WBOn zoonii lixaa godina shawaa lixaatti fudhate irratti odeeffannoo qulqulleeffannee amma approve goonee qabannee gama keessan dhiyeessina. Odeeffannoo kenna kanaanis haleellaa guyyaa kaleessaa raawwateen godina shawaa lixaa buufata filannoo tokkotti WBOn nama Sadi bakkatti galaafateeti jira. Namoota ajjeefaman maqaa isaanii isinitti himna. Qooda hojii isaas isinitti himna. Egaa odeeffannoo biraas yoo yeroo qabaanne gurra isin buufna. Tamsaasni keenya idilee guyyaa guyyaan AGM irraa isiniif darbu bifa salphaa ta'een akka isin bira ga'uuf warroonni YouTube chaanaal keenyaa subscribing godhin. YouTube chaanaal keenyaa subscribe godhadhaa jecha. Amma kallattimaan gara odeeffannoo guyyaa har'aa qabadhee dhufeetti isin ceesisa. Egaa filannoon Itoophiyaa sobaa kan dorgomaa hin qabne kan ufumaa dorgomanii ufumaa injifatan guyyaa kaleessaa gaggeeffameeti jira. Filannoo sobaa filannoo ufii dorgomanii ufumaa injifatan jechuun maal jechuudha jettanii yookaan gaafattan taate naannoo Oromiyaatti akka Oromootti hoggantoonni siyaasaa morkattoonni siyaasaa jajjaboon warra akka Jawaar Mohaammed, warra akka Baqqalaa Garbaa, warra akka Maraaraa Guddinaa, warra akka Obbo Daawud Ibsaa, warra akka Obbo Jeneraal Kamaal Galchuu, warra akka Abbaa Nagaa Jaarraa fi akkasuma namoota dhuunfaan dorgomanis namooti hedduun jiru. Namoonni kunniin hundi dhiibbaa mootummaan godheen yookaan dhiibbaa qaamni bilchaataa godheen filannoo keessaa dhiibbamanii warra baafamaniidha. Mootummaan jara kana dhiibee kabaaseef jarri kun humna qaban, jaalala uummataa qaban, na injifachuu danda'an waan jedheetiin hin amaneef qofa dhiibbaa shira garaagaraatiin filannoo keessaa dhiibee isaan baase. Kaan hidhee, kaan abdii kutachiisee, kaan immootu ulaagaa filannoo hin guuttu jedheenii filannoo keessaa dhiibee isaan baasuudhaan uummanni waan filatu akka hin qabaanne Oromoo filannoo dhoorgisiisanii ufumaa qofa filannoo ta'anii dhiyaachuudhaan ufii isaaniitti dhiyaatanii ufii isaaniitti filaman. Akiinuu akka malee filannoon guyyaa kaleessaa gaggeeffamaa oole. Bakkoota garaagaraatti garuu filannoon sababa garaagaraatiin adda cite. Sababaaleen dhiyaatan keessaa tokkoffaan haleellaa waraanni bilisummaa Oromoo buufataalee filannoo garaagaraa irratti gaggeessedha. Buufata filannoo tokko irratti WBOn haleellaa gaggeesseen namoonni sadii ajjeefaman. Odeeffannoon amma nu dhaqqabe akka agarsiisutti shawaa lixaa naannawa buufata filannoo haleellaa raawwateen lubbuun darbe. Lubbuun kun ka'ee nuti waan jedhu amma isiniif tarreessa. Godina shawaa lixaa aanaa Liiban Jawwii naannoo filannoo noonnootti haleellaa namoota hidhataniin gaafa hiixataa raawwateen lubbuun namootaa darbuu qondaaltonni himan. Namoonni hidhatan kan jedhaman kun waraana bilisummaa Oromoo, Oromoo bilisoomsa, dimokiraasii dhugaa Oromoodhaaf fida, Oromiyaa walaboomsa jedheetiniin socho'u WBOdha. Walitti qabduun boordii filannoo biyyaalessa Itoophiyaa addee burtukaan miidhagsaa ibsa wiixata galgala miidiyaaleef kennaniin haleellaan raawwachuu gabaasni akka isaan gahe amananiiti jiru. Buufata filannoo keenyaa noonnoo jedhamurratti buufata lammatti namoonni hidhatan adeemsicha jeequuf yaalanii haalli adda citee akka ture odeeffannoon amma Oromiyaa irraa dhufe ni agarsiisa jette addee burtukaan miidhagsaa ibsa isii yeroo kennutti. Namoota hidhatan jechuudhaan kan isin barbaadde WBO jechuu waan qaanfatteef WBOn biyya mootummaan jiru keessatti akka fedhetti seenee gola hunda lixee akkatti adeemsa mootummaa kana harkaa gufachiisuun isaa baay'ee isaan qaanyesse. Kanaafuu qaanyii kanaaf WBO jechuu sodaatanii qaanyii ofii dhoksuudhaaf qaama hidhate jechuudhaan maqaa WBO awwaaluu barbaadu. Haleellicha kan fudhate garuu gooticha waraana bilisummaa Oromoo akka ta'e maddeen keenya godina shawaa lixaa irraa dubbifne qulqulleessuun nutti himaniiti jiru. Haa ta'u malee miidhaan dhaqqabuu isaa waan dubbatan hin qaban eenyu walitti qabduun boordii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa addee burtukaan miidhagsaa. Qondaalli boordii filannoo biyyaalessaa BBC'n dubbise jedhee gabaasa qindeesse tokko biroo immoo Polisii dabalatee namoonni sadi lubbuu dhabuu himeetii jira. Lammiileen Itoophiyaa guyyaa hiixataa filannoo biyyaalessaa irratti hirmaatan qaama filataniif sagalee isaanii kennaa oolaniiti jiru.
maddeen garagara irra akka mirkaneessinetti ajjeechaan raawwate wiixata ganama naannawa sa'a sadihi hanga shanii gidduttidha. Wiixata ganama jechuun guyyaa kaleessaa jechuudha. Guyyaa filannoon biyyaalessa Itoophiyaa marsaa jaffaa gaggeeffame. Maddeen garagara irra akka mirkaneessinetti namoonni sadii hanga shanii akka ajjeefamanii fi kan ammootu kan raawwate gooticha waraana bilisummaa Oromoo akka ta'edha. Bakki isaa godina Shawaa Lixaa aanaa Liiban Jaawwi ganda qonnaan bulaa Agal Gobboo jedhamudha. Magaalaa guddoo aanaa Liiban Jaawwi babbichaa jedhamti. Buufata lama wal bira jirurratti rakkoon uumame kan jedhan qondaalli boordichaa dhimmicha ifatti dubbachuuf itti gaafatama hin qabne namoonni sadi boqataniiru jechuun himan. Hogganaan tokko poolisii hogganaa tokko namni du'e tokko hogganaadha. Kan lammataa poolisii Oromiyaati. Kan sadaffaa milishaa gandaa tokko waligalatti kan ajjeefame namoota sadiin kana kan biyyootti isaan dabalee waraana bilisummaa Oromooti jechuudhaan maddeen kennaa godina Shawaa Lixaa aanaa Liiban Jaawwi AGMitti himaniiti jiru. Ajjeechaa bakka buufata filannootti raawwachuu dhageenye jechuunis qondaalli tokko miidiyaalee garagaraatiif himeetii jira. Buufataalee filannoo haleellaan irratti raawwate ammoo nuunnu basalee fi nuunnu Agal Gobboo jedhamu. Bulchaan godina Shawaa Lixaa obbo Diriirsaa Waaqumaa haleellaan raawwachuu mirkaneessanii kanneen du'an keessaa lammiilee nagaa lama akka jiran kaleessa galgala miidiyaatti himaniiti jiru. Bakki ajjeechaan raawwate aanaa Liiban Jaawwi yoo ta'u magaalaa Amboorraa kiiloomeetira 50 fagaata. Torbaan darbe godina Shawaa Lixaa aanaa meettaa walqixxeetti haleellaa waraanni bilisummaa Oromoo fudhateen namoonni riqicha ijaaraa turan sagal akka ajjeefamanis gabaafameetii jira. Torbaan darbe godina Shawaa Lixaatti namoota riqicha ajjeesan kana sagal ajjeefamuu mootummatu mataa isaatii amane. Qondaaltonni miseensa maatii haleellaa irra gahe hidhattoota mootummaa shanee jedhee waamu yookaan waraana bilisummaa Oromoo kan warri mootummaa shororkeessummaan farra jeetu haleellaa kana raawwate jechuudhaan miidiyaatti yoo dubbatan mul'atu. Maaltu ta'e kan jedhu gaafii keessan ta'uu danda'a. Akka bulchaan godinaa jedhutti hidhattoonni dilbata galgala irraa kaasee filannoon kun akka hin adeemsifne socho'aa turan jedhu. Hidhattoonni kun ammallee akka sirriitti ifasanii ta'u waraana bilisummaa Oromoo mirga saba isaatiif qabsaa'u akka ta'edha. Buufata filannoo tokko irratti hidhattoonni humna nageenyaa fi uummatatti osoo uummanni hiriira irra jiru dhukaasa banuudhaan yaalii godhanii turan jedhan. Sun sana keessatti humni nageenyaa uummata baraaruudhaaf jecha tarkaanfii fudhatee kan jedhan obbo Diriirsaan gidduutti hidhattootaan haleellaan yookaan waraana bilisummaa Oromootiin haleellaan raawwatamus himu. Haleellaa kanaanis lubbuun darbuus dubbatan. Lubbuu nama darbee tokko milishaadhaan tokkommoo gaggeessaa naannoo sanatti hojiidhaaf ramadamee jiru jechuun himan. Miseensi poolisii ajjeefamuu kan gaafataman bulchaan godinaa dhimma kana poolisiin deebisuu akka qabu dubbatan. Miidhaan hidhattootarraa dhaqqabee ammaaf hin beekamne kan jechuun kan gara waraana bilisummaa Oromoo irra ga'ee ammatti hin beekamne. Erga haleellaan raawwatee booda filannoo itti fufuu kan gaafataman qondaalli boordichaa deebii kennan. Bakki sun jeeqameera. Filannoon kunis akka itti fufu kallattiin kaamee ture. Itti fufuu isaa irratti garuu naannoon sun amansiisaa waan hin taaneef waan itti fufame miti. Haa ta'u malee bulchaan godinaa waareen booda filannoon adeemsifamamuu himu. Ani bakka kana irratti rakkoo nageenyaa jiraachuu isaa wanniin beekuu hin qabu kan jedhan qondaalli boordichaa naannoon kun nagaadha jennee filannoo gaggeessuu eegalla jedhan. Bakkeewwan godinichaa biraatti rakkoon biraa raawwachuu kan gaafataman bulchaan godinaa fi qondaalli boordii filannoo wanti biraa raawwachuu isaaf waan ibsan hin qaban. Boordiin filannoo biyyaalessaa mootummaan filannoo gaggeessuun dura rakkoon nageenyaa bu'uura nuqunnama jennee hiyyaannu jechuun dubbachuun isaanis ni yaadatama. Egaa waraanni bilisummaa Oromoo Jaalmaarroon hogganamu kan waraana bilisummaa Oromoo zoonii Lixaa ta'een kan Shawaa Lixaa fi naannoo Wallaggaa keessa socho'u bifa kanaan filannoo kaleessaa kan mootummaan ofii isaatii dorgomee ofii isaatii injifatu san
ceekaati oolaniitii jiran. Mootummaan immoo guddaa qaanfateetii jira. Biyya inni bulchu nageenyi gaaniin jira. Caasaan nageenyaa bal'atu jira jedheetiin ittiin boonu. WBOn bifuma salphaadhaan keessa seenuudhaan akkatti waliin dhahuun baay'ee tokko qaanyii guddaa itti ta'eetii jira. Egaan namoonni ajjeefaman isaan kana kan tarkaanfii kana fudhate waraana bilisummaa Oromooti. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo odeeffannoon ammaaf shawaa lixaarraa qulqulleeffanne kanuma odeeffannoo itti aanummootu faana buunee hordofnee gama keessan dhiyeessina. Hanga saniitti turtiin turtii gaarii isiniif haa taatu.